Jechaa jira dur. Galatoomii. Thank you so much. Thank you. I'm sorry. Dhaggeeffadhu anaan foo waan akka hin jettu si jalaa hin hafu anillee bakka si jalaa hin hafu ba. Asli maal wayyaa mucaan keessa du'eetti. Imagine. Ani si thank you so much. Asli maal wayyaa mucaan keessa du'eetti na jira baru. Ara mataat nagar. Waya Rabbi kiya. Mai Raju. Dagachiifate? Raju maal jettu? Isheenis du'eetti fikiris kama qaabir ta'uudha. Wallahi garaan Maal wayyaa Raju ko walumaan du'u ture? Moo hafu feetan? Hafu wayyuu fikiris kama qaabirin tadaggamu manna. Ama bakka. Hafu lubbuun. Faayidaan isin bu'aa qabeessi yoo waliin duutan immoo yoo waliin jiraatan. Isti dura ishee gaafadhu. Sima malee yaani ilmoo kiyya akkamitti waan akkana waa'ee du'aa itti haasa. Ani xalaata miti kanaaf nattaa softa waa'ee du'aa. Soddaa fudduun tirfiidha ba. baay'ee jalaa hin hafini. Maal Raju? Isin yoo waliin duutan fayyadamuudha moo yoo jiraatan bu'aa qabeessa isin? Yoo waliin ta'e duunis jireenyis chiggiriin hin jiru garuu. Jiraachuu wayyaami? Garuu jiraachuu wayya masalee. Bakka jiraadha. Intalli kiyyatiif jecha lubbuu baasurra maal godhale? Okay, bakka ba'uu fi deemaan illee ni. Garuu ati bara Raju osoo nama moote baay'ee garaa jabaata. Ana maalitti meeqamee gadiidhaan argite baradhu garuu gara laafummaan maal akka ta'e soddaa keetirraa baradhu ishii. Ishii soddaa. Okay, galatooma hundi keessan na turtan. Thank you so much. Galatooma galanni keessan bilisummaa haa ta'u. Warri akkasuma taaptaa'u na godhaa turtan. Galatooma. Thank you. Pooliiko. Okay. Maakii anaaf sixinnoo. Raajuu nagaan bulii abbaa koo akkasuma as obsaayyee qeerroo koo thank you so much hundi keessan nagaan naaf bula obsaa nagaan buli. Nagaan buli. Raajuu bye bye. Maali? Maal jeesu? Algaan nattafameera. Awwa mucaa gurbaama. Jedhaa bakka algaan nattafameera gooftaa ko. Nagaan bulaa bakka ammoo sirbita Raju. Hai, nambaa bakka. Ayye. Doctor. Okay, bye. Bye. Nagaan bulaa. Boru walaa gara soddaa. Ishi soddaa. Soddaa fudhutti. Ciao. Yaadan bal'aashi jalqabdee mooshii lalaashi. Gaa'is hundumti keessan warra asirra jirtan. Jaaluu koo fooloo naa godha. Achiin booda GGO'n jira fooloo naa godha. Foonaa dhaqo. Garmaamu tola. Warri immoo iskiriinii qaxaqqaxxan. Bayyasuus. Isin natti toltu bakka qabsoodhuma gootu bakka yeroo naan geemii taphadhu. Silkii keessan qabattanii qabsoo gootu bakka kanaaf natti toltu. Kanaa natti toltu foonaa dhaqu. Iskiriinii qabattanii. Garmaamu tola. Kabachiistu foonaa dhaqu. Kabaja. Isin faana maatii ta'uun kabaja.
taaptaappii miiliyoona 5 tuqaashan. Intina sanyii ababaa kee fudhadhuuti mana gashiitii takkaladhu shidduu barraadha. Gwaarorraan ababaa kee takkaladhu. Hin fedhu koofiyyaa kee godhadhu. Sanyii koofiyyaa kee hin fedhu. Homaa akkan kee hin fedhu. Ati firayyuu miti. Nagalaafattee tolte du'een olle daafii kee. Geemii ati moosiste irratti deemee intinidha. Fooqirraa kufuu ennaan kufeedhani. Ani siireeslii kufuufan ture bara. Uummatan tasa naabbate kun Oromoo kun nagaa ta'a. Yeroo lubbuun tureetti baay'ee na siin kolfisiisaan ture ammeenyan beeku jedheen ba'e. Daafii kee du'een ture. As dhuftee filaaworii naa kennita. Maal godhu? Gwaaroo kootti takkaladhu? Ansiifan koo mangisti. Foonaa dhaqu ati naa jiraan garmaamu tola. Naa jeesisee tolee. Nagalaafatanii tolan bara. Jaaluko. Rajuko. Oko. Raju. Raju. Isa badati. Raju nani jedhu. Mana kolaamatiin. Raju mucaa safaraa. Mucaa safaraa. Ati natti hin fakkaatu. Ati si jammara as goorii yookaan laga xaafuu laga daaddaa. Otoo amboo taatee dhalaataaf na kennita akkas. Haadha warraa keetti barqa ishii si jajjabeesse. Cal jedhi bannaati. Cal jedhi. Hin gammada keessi kee hin gammada bara amma naan loltuyyuu hin gammadaa mi keessi kee hin gammada. Maan gammada maafan gammada. Mo'amaan gammada. Elaa qofxoonni jedhii elaa isa siin jenne sun immoo hojii rooshaartaa jabaadhu qofxoonni. Omaa mikirii kee hojii danuuf kan jedhu. Ansiifan koo mangisti. Yoyi rachu kofan jettan aga. Welcome back. Rachu ye. Rachu. Zafoonaa shawaa. Sanyi nama kan. Garmaamu. Akkami ani siifan. Sanyi makoy sanyi. Ani siifan bar maaliif inni beektaa? Haadha warraati waan ta'eef haadha warraan jajjabeesseef keessi isaa hin gammadamu yoo amma afaanii fokkore yoo amma keessaan dhufe teenkii waan haadha warraa gosa poorti gooteef naan jedha keessaan dhufe. Raju. Oko. Kajuudha. Raacheetu immoo akkuma waan naa godhe raacheetu raacheerree jettan naa kolaafate. Kaju aniif kaju waliin turre. Thank you kaju. Ya, sanyi agam. Yeroo kubatu sama kaya akka daragaaga'uufi. Wayi. Jaaluun koo haasuuftu isin cal jedha. Jaaluun koo haasa'e. Jaalu haasa'ime. Miitirra jirti maal goon. Anyways, qofxoonni jedhii akkuma ammaa kanatti hin geggeeffille gaafa. Wayyee jaalu. Galatoomne. Na deebisi sagalee natti deddeebisaa jira mee na deebisi. Mirga kee sin deebisa jaalu. Mirga kee. Ijoollee safaraati. Lakki. Ijoolleen safaraa immoo diina natti taatan. Rachu ammaal si godhe? Rachu akkasin jedhin kan sababa sanyiitii bette nunas qayyamee safara sababa sanyiitii. Anima yeroo hundumaa diina isaatti bar. Garuu ansiifan afaana ture foonaadha. Waan asii asfassaamii mana koote ansiifan. Ansiifan bargiinchi bara asgoriidha barteetti maal taate hinde. Mirgas eessayyuu haa ta'u maaliif Asgoris haa ta'u. Caanqis haa ta'u tokkuma miti. Wayyoo adako. Ani makii keessi jajjabeesse beektaa? Makii keessi jajjabeesse galchimee makii hin jirte Nazar. Maakii jirti hin jirtu. Yoo ishiin argatte galchan hin ba'a. Asala jirti jechaa rumee gashi. Makii koseen me. Kajummaa beshi. Kajubwe. Kajummaan daragaaga'u. Maki.
Akkam jetta ani bari jechuun kaadhimmaa isaan sappoortii godhe. Hamtu seepaaf komantii balleessite malee. Maalitti? Ani kaadhimmaa kee sappoortii godheen jecha keessaan dhufee maal naan jedhe beekta sin ajjeesa naan jecha. Abshir. Akkam jirta nagiyaa? Nagaa koodha jira akkamiin. Jira wallaahi. Intala jajjabeeffanna nuti intala gara teenyatti fudhachuu fi hin beektaa miraachuu intala jajjabeeffanna jechuun obboleetti jajjabeeffanna sii galee. Maamush koofiyyaa kee ofii koowwadhu shi. Maamush Barana baay'ee ijoollee safaraa diina natti ta'e. Irratti garagara. Raachuu akkasiin Koofiyyaa kee jedhanii ofii keewwadhu. Nama biraa beekin hambaan nadaan tura. Makii irratti ganaa dhukkee sirraa qaba. ijoollee safara keetii kubbaa waliin taphadhu. As bira safarri hin jiru. Makii irratti ganaa dhukkee sirraa qabna. Maashilaa safarin beeta maayisara. Maamushiyyee teenkiyuu. Raachuu qoftoonni jedhi elaa gaafa micawaa agartuu wanti hin jedhiini. Qoftoonni jedhi akka ijoollee safaraa araadaa gurbaa. Gaafa farsoo kee fudhatte qofaa kuusallettaa? Nan taqla sallase. Taqla sallaste. Jaalu akkamiin ifa manaa fuudhee haasawuutu gabaadha. Akkam qabda. Jara akkamiti. Akka gootu raachuu yoo waan gootu dhabde elaa farsoo dhugii kottu. Nan beeka gaafa farsoo dhugde akka ati goota taatu nan beeka. Sii galee. Beektaami farsoo safaraa araadaa kottu. Farsoo haadha. Xaasaa sadi fudhadhu kottu. Hin beektaami. Eenyu boofarsh eenyu haraki. laala sanyii akkasiin jedhanii sanyii. Paayinaappiilii dhugaatii. Qabsoo kamiin qabsoo. Micayyoo biratti akkasiin jedhanii ati kophaatti gorsi malee. Maarrakkoo kuni maarrakkoo qaba nuti fudhannagaa kuni beekamaadhaan ijoollee safaraati barannan beeka. Bukultii keenya jalaan afaan itti achaa. Ani baay'ee fudhattee aadaadha. Sanyii waa'ee koo safara nama barbaade gaafachuu dandeessa. Maatiin koo mooksita 10 na guddise maatiin koo mooksita 13 na guddise. Annaniif dammadhu gaa halkanii guyyaa. Annaniif innaa farsoo minaamin waan jedhamu waanuma bakka fiqirii manatti ta'eetu taqla sallasa malee. Xallaa dhugaa raachuu. Xajjiidhaan guddattee miti raachuu. Raatiin faana kulaan guddate. Ani si jamman guddate. Ittimi kaji waa'ee kootti. Aannan dammaan guddatte. Aannan dammaan guddate. Damma. Wayyituu maal gooti seeti harmeen koo wayyituudha maqaan ishee. Ganamaan kaateet yeroo inni ribaa ka'u akkasidha. Amma akkasitti yeroon akkas ribaa ka'u aannan akkas aannan koon dhugaa achii booda darbee immoo hin taa'antin irratti. Aannan algaarratti akkuma ka'e algaarratti aannan koo dhugee maqamaca wambarii irratti immoo dammatu jira. Qamaca wambarii irratti immoo damma sanan deemee nyaadha. Achiin booda bakka paayinaappiilii. Achiin booda immoo maangoo juusi. Maangoo juusi. Andee qaaju eenyu sitti filate? Maangoo juusi. Paayinaappiilii achi hoo? Achi maangoo juusi itti dhugaa. Kutaa 3 yeroon baradhu sakan ijoollee baay'eetti meeraasi. Kutaa 3 mana barumsaa deemee saayinsii naannoo baranna. Inna raachuu ka'inaan jedhee barsiisaan. Okkoo jedhee dhalli namaa bishaan malee jiraachuu danda'an jedheeni. Naan jedhe. Dhalli namaa bishaan malee jiraachuu danda'an ani bishaan maalidhaan jedheeni. Ani hin beeku bishaan. Dhugee hin beeku bishaan hin beeku. Paayinaappiilii. Barsiisaan kana taphasaa ceetii barsiisaa akkuma laayidhama. Nareebeetu manan gale. Achiin booda manan gala. Harmeen koo teesseetu hojii hojjetti. Wayyituun jedheen
bishaan maalidha jedheen barsiisaan keenya bishaan akkamitti beektu jedheen na reebee bishaan maalidha jennaan. Ayiraachuu ati bishaan akkamitti beektaa? Ati bishaan akkamitti deemi firiijii keessa paayinaappiliin jira isa dhugi. Deemi ayiraachuu akkasii waan akkasittan guddadhu. Bishaan daakaa sulluqaatti hin barreeti wanti itti barteemi waanuma saampotuun itti barteemi. Dan guddadheedhani nan daakee miti ijoollee daakanaa achan geessan ture makiinaa kooti. Dhugaataayi. Garmaami kun. Yabbaa. Si. Ooyye. Haa ta'u osoo nama hin beeknetti illee sobdee haa ta'u gaa homaa rakkoon qabu sii shaffannaa. Maki jirtaa?